Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Oromtittiitu jira jirtu baga jiraatanii baga ramadaanallee geessanii soomanarraa akkam jirtu jajjabaattu soomanni maal fakkaataa dadhabbii dalagaa mana arabaa hoo akkamii ramadaana wajjin kunoo shorbaa haala kanaan qopheessuuf jira. Haala kanaan foon kukkutee waan hundatti godheen jira. Inshaallah na wajjin tura haala kamiin shorban mana kanaa hojjetamaa kottaa laalaa isiniin jabbuleeyya. Kunoo haala kanaan jechuudha. Shorban mana kanatti shorba shufaan osoo hin taane kun jiriisha shorbuma biyya keenyaa fakkaata jechuudha. Kalaaf bishaanitti naqee sa'aatii dheeraa bishaan keessa tursiisa. Hedduu takka bareedaadha. Jiriisha jechuudha akkuma shorbaa biyya keenyaati. Inshaallah nu wajjin tura soommanni illee torbaan biraa taree jira. Inshaallah warra waggaa dhufu deebi'ee soommanuu rabbi nu haa taasisu, rabbi nurrallee haa qeebalu. Obboleeyyan kiyya warroonni mana namaa keessa dalaydan rabbi isinii haa laaffisu. Akkasuma immoo waggaa dhufu nama biyya keenyatti galee soommanuu rabbi nu haa taasisu. Yaada muraada keenya rabbi nu guuteeti. Waan yaanne biyya baane olitti rabbi nu keessee nagaan gara biyyaa nu haa galchu. Hunduma keenya jechuudha. Kan musliimaa kan kiristaanaa hunduma keenya rakkina biyyaa nu baase inshaallah rabbiin biyya keenyatti nagaan nu haa raru. Nagayaan galuun nagadatanii galuu caalti jedhanii kan duraa lubbuu keenya nagaan gara biyya keenya rabbii maatii keenya walitti nu haa deebisuu isiniin jabboleeyyan kiyya. Kun haala kanaan kana hammasee bishaan ofitti malee bilisatti ni ta'a. Kunoo shorban asirra ga'ee jira. Akkuma kanaan immoo asitti gaawwaa gosa lamaan dhaaba. Gaawwaan kun tokko garburraa hojjetama, tokko immoo buna gaawwaa arabiidha. Shorban haala kanarra jira. Maashaallah tabaarakallah. Uleen kiyya hojjedha laala shorban shi'iira marraa bareedaadha. Kana kanaan gaawwallee hin danfuuf jira. Amma faxarri nu dhiyaate jira. Inshaallah rabbi soomanallee nurraa haa qeebalu. Shorban kiyya kana fakkaataa isiniin ja'a. Maashaallah. Biradistiin guddoodha beektanii waa xiqqoo godhatte akka hin jennu. Kana fakkaataa kunoo amma xumurarra dhiyaatee jira. Maashaallah tabaarakallah. Kottaa wajjin itti faxarraa isiniin ja'a hordoftoota Oromtittiitu har'a faxarri nu bira jira kottaa.
haala kanaan qixxaayirallee hojjedheen jira. Maashaallah tabaarakallaa.